Ashamaan akkam jirtu ani barasaadhaa har'a barumsa haaraa isiniif qabadhee dhufeeraa jechuudha. Barumsi guyyaa har'aa kuni kan baay'ee dheerannee gabaabaa kan ta'e aktiiviidhaa fi paasiv voice jennee kan waamnu akka afaan Ingiliffaa keessatti maal akka isaan ta'anii bifa gabaabaatiin teensii muraasa wajjin wal qabsiisee foormulaattiin hojjechuu dandeessan kanan keessatti isin barsiisu ta'a jechuudha. Kallattumaan gara barumsa keenyaatti osoo hin galiin namoonni YouTube kanaaf haaraa taatanii ammuma kana kaasaatii viidiyoo kanallee share godhaa, subscribe godhaa. Namoonni baay'een akka gara YouTube kanaa dhufanii barumsa Ingiliffaatiin isaan rakkisu gaaffii itti gaafatanii barumsa kana irraatii argatan sababa ta'eef akka isaan dhufan taasisaan isin jechuun kallattumaan barumsatti ceenaa jechuudha. Egaan waa'een active voice jennee kan nuti waamnu kuni active voice is when the subject of sentence performed the action jennaaniini. Active voice jechuun keenya yeroo matimni gocha raawwatu sana raawwatu matima sanaatiin gochi wayii yeroo inni ta'u active voice dha jennaaniini. Kunis immoo kallattumaatiin wanti kun akkas ta'e kan jennu jechuudha. Fakkeenyaaf fudhannee isin ilaalaa deemnaa jechuudha. Fakkeenyaaf I ate an apple jedhee. I ate an apple gaafa jennu ani appiliin nyaadhe jennee. Appiliin kun objectidha. I kan jedhu kuni matima keenya yeroo ta'u ate kan jedhu kun immoo verbii keenya yookiin immoo xumura ta'a jechuudha akka afaan Oromoo keessatti yeroo waamu. Asirratti yeroo ilaallu I ate an apple gaafa jennutti ani appiliin nyaadhe himni kuni active voice dha. Kallattumaatiin appiliin kun eenyutiin nyaatamee nama kanaatiin yookiin immoo anaan nyaadhe jechuudha. Apple was eaten by me kan jedhu jechuudha. Appiliin kuni anaatiin nyaatame jechuudha. Kanaaf anumatu kallattiidhaan active voice kan ta'e kana yeroo dubbadhu jechuudha. I ate an apple jennaaniini. Kunis immoo active voice kan jennu yeroo baay'ee akka waliigalaatti kan nuti itti fayyadamnu baay'ee ifa kan ta'e clearer and more direct kan jedhu kana fayyadamna. Kallattiidhaa fi ifa kan ta'e tokko keessatti kan nuti fayyadamnu ta'a jechuudha. Passive voice kan jennu kun immoo maalidha yoo jettani when the subject of sentence receive an action jedhee yoo matimni keenya suni gocha ta'u sana yookiin immoo wanta taatee ta'u sana irratti gaggeeffamate taatee wayii matima keenya irratti raawwate yoo ta'e kan nuti ibsinu ofitti kan fudhatu yoo ta'e passive voice kan jedhu kana jechuudha. Innis immoo yeroo baay'ee wanta ta'e tokko more emphasize kan nuti goonu objectii keenya yookiin immoo wantoota calaqqisiisuu barbaanne yeroo irra jabeessine ibsuu yoo barbaanne ta'e kan itti fayyadamnu. Kana malees immoo avoid blaming someone nama ta'e tokko yookiin qaama ta'e tokko qeequu hin barbaannu yoo ta'e illee passive voice kan jedhu kana fayyadamuu dandeessu. Inni sadaffaan immoo to create a more formal tone. More formal kan ta'e tokko yookiin immoo idilaawaa kan ta'e tokko ittiin hojjechuu. Inni kun active voice'n kallattiidhumaan wanta sana gaafa ibsinutti passive keessatti garuu more idilaawaa kan ta'e tokko jechi keenya yookiin immoo dubbiin keenya suni haalli dubbii keenya more idilaawaa akka ta'u taasisuuf kan itti fayyadamnudha jechuudha. Fakkeenyota tokko isaanii teensii muraasa keessatti ilaalaa waliigala barumsa kana goolabnaa jechuudha. Fakkeenyaaf formulaan isaa active voice dha taanaani subjectiin qabaasaa basic form of tense waa'ee tensii guutummaa isin barsiisa. Past tense maal akka ta'e, future maal akka ta'e, akkasuma immoo present maal akka ta'e viidiyoo baay'ee hojjeteera dhaqaatii viidiyoo sana ilaalaa. Sababa saniif asirratti subject plus basic form of tense plus object jennaaniini active voice kun jechuudha. Kunis maalla active voice keenya yeroo hojjennu jechuudha. Yoo passive dha ta'e formulaan isaa akkamidha yoo jettanii subjectiin qabaata. Passivein kunis haa ta'u malee subjectiin passive objectii activity. Faallama isaatiin immoo objectiin passive subjectii activity kan adda baasaati ilaalaa. As keessatti subject plus basic form of tense plus by kan jedhu kanan qabaata. Sanboon objectii dhufaa jechuudha. Asirratti subjectii passive kan ta'u objectii activity. Objectii passive kan ta'u immoo subjectii activity jechuudha. Wal jala darbaa jechuudha lamaan isaaniiyyuu. Sanboora fakkeenya gaafa ilaallu fakkeenyaaf kana fudhadhaa. I play football jenne. I play football gaafa jennu ani kubbaan taphadhe yookiin immoo ani kubbaa miilaan taphadhe jenna. Akka afaan passive keessatti yeroo ta'u immoo kun activeidha. Kallattiidhaan gaafa dubbannu jechuudha. Passiveidhaan immoo the football is played by me jennaan jennee dubbannaa jechuudha. Asirratti kan fudhattani
Verbii keenya kuni ed dabalata. Played kan jedhu kun jechuudha. Sababa saniif I play football jenna. Kun amma present simply dha. Asirratti illee present simply dha. Tensiin kun wanti jijjiirame tokko iyyuu jiru. Haa ta'u malee the football is played by me kan jedhu ta'a jechuudha. Kuni passive voice keessatti jechuudha. Inni lamaffaan immoo I eat apple every day gaafa jennu ani yeroo hunda appilii nyaadha jedhani. Sababa saniif appiliin sun yeroo hunda anaatiin nyaatamaa jechuudha. Karaa maal jennee ibsina? Passive jalatti an apple is eaten by me every day jennaaniini. Second biraas ilaalaa. She drinks coffee in the morning jedhe. She drinks coffee in the morning gaafa jennu bunni eenyutiin dhugama ganama isheetiin isa jennu jechuudha. Kanaaf passivein keenya isheen ganama yeroo hunda buna dhugde kan jedhu irraatii jijjiirameetu coffee is drunk by her in the morning jedhe. Coffee kun amma asirratti subjectii ta'ee her kan jennu kunis immoo ishee she kan jedhu sanarraatii sababa dhufeef maal ta'e jechuudha. Objectii keenya dabalataa jechuudha. Her in the morning kan jedhu timing keenya akka jirutti ta'a jechuudha. Asirratti she drinks coffee kan jedhu ture. Garuu gaafa fuunee jijjiirree jennu immoo coffee is drunk by her jenna. Herin keenya kun objectii keenya ta'a. Coffeen kun immoo subjectii ta'a. Asirratti garuu coffeen kun objectii ture, she kan jedhu immoo subjectii ture jechuudha. Isaan kan illeen akkuma kanaadha. We play football a weekend. Football is played by us a weekend jenna. We kan jedhu kan jijjiirreetu us kan jedhuti jijjiira. She kan jedhu kan jijjiirreetu her kan jedhuti jijjiira. Ayin kun immoo jijjiirame me kan jedhuti jijjiiramaa jechuudha. They kan jedhu kun immoo jijjiirame them kan jedhuti jijjiirraa jechuudha. San booda tensiin keenya bifa isaaniin jijjiiran garuu objectiin keenya bakka isaaniin jijjiiru jechuudha. Inni kan biraan immoo dhufnee present continuous keessatti illee waanuma tokko wal fakkaate. Amma fakkeenyaaf I ate an apple kan jedhu ilaallee turre. Amma immoo continuous gaafa ta'u immoo ing dabalata. I am eating an apple. Ani appilii nyaachaan jira jira kun. San booda immoo gaafa passiivity jijjiiru immoo appiliin anaan nyaatame yookiin immoo nyaatama isa jedhu ta'a jechuudha. An apple is being eaten by me jedhe. As keessatti kan isin ilaaluu qabdani being kan jedhu verbi being jijjiiramtee being taati. Asirratti ing kan turte kuni being taati. San booda eat kan jedhu sun immoo eaten kan jedhutti jijjiiramaa jechuudha. Verbiinsaa jijjiirama san booda garuu tensiin sun garaagarummaa qabu. She is drinking coffee jenne. Isheen buna dhugaa jirti jenna kana gaafa dubbannu. She is drinking coffee gaafa jennu. Amma garuu jijjiirree maal goona? Bunni isheen dhugame kan jedhutti jijjiiramaa jechuudha. Coffee is being drunk by her kan jedhu kana ta'a jechuudha. Kanaaf maal gootu? She is drinking coffee kan jedhu kuni isheen buna dhugde jenna. Gaafa fuunee passiivity jijjiirru garuu bunni isheetiin dhugame jechuudha. Hin dagatiin yoomiyyuu taanaani subjectii active kan ture objectii ta'a. Passive keessatti objectii active kan ture immoo passive ta'a jechuudha. Inni kan biraan immoo warreen past simple ta'anidha. Past simple kana keessatti illee hundi isaaniiyyuu bifuma tokkodha. Hin dagatiin. Fakkeenyaaf I ate an apple yesterday gaafa jedhu ani appilii kaleessa nyaadhe. San booda immoo gaafa dubbannu appiliin anaan kaleessa nyaatame isa jedhu ta'a jechuudha. Appiliin kaleessa anaan nyaatame kan jedhu ta'a jechuudha. Kun amma kallattiidhaan gaafa jiru an apple was eaten by me yesterday jedhe. Appiliin nyaatame anaan kaleessa jedhe. Gaafa dubbannu garuu appiliin kaleessa anaatiin nyaatame isa jedhu kan jennudha jechuudha. As keessatti garuu ani kaleessa appiliin nyaadhe jedhe. Ani kaleessa appiliin nyaadhe kan jedhu sun jijjiirameetu appiliin kaleessa anaatiin nyaatame isa jedhu ta'a jechuudha. She drank coffee in this morning jedhe. Kun amma past simple keessatti ta'e. She drank coffee in the morning gaafa jennu jijjiirreetu maal goona? Coffee was drunk by her in this morning jennaa jechuudha. Egaa bifa kanaatiin viidiyoo kana baay'ee dheeressuu hin barbaachisu fakkeenyota kanallee ilaalaa. Warreen itti aanee jiru immoo past continuous dha. Past continuous yoo ta'e illee akkuma bifa amma isinitti hime kana ta'a jechuudha. She was drinking coffee jenna gaafa iddoo kanarraa. She was drinking coffee jenna. Isheen buna dhugaa akka jirtudha. Jalqabdee itti dhuddeemfinne jechuudha. Past continuous kan jennu wali. San booda immoo coffee was being drunk by her jenna. Bunni kun ammoo eenyuun dhugamee ture isheetiin kan jedhu jechuudha. Sababa saniif bunni isheen dhugameera kan jennu jechuudha. Isheen buna dhugdee turteeraa jijjiiramee bunni isheen dhugameera kan jedhu ta'a jechuudha. We were playing football kan jedhu kunis immoo jijjiirameetu nuti kubbaa taphachaa turre kan jedhu jijjiiramee ammas maal ta'a? Kubbaan nuun taphatamaa ture kan jedhu jechuudha.
Football kan jennu objectii ture active keessatti. Warreen gama kanaa active, warreen gara kanaa immoo passive dha. Football kan jedhu objectii ture as gaafa garuu subject ta'a jechuudha. We kan jedhu kun immoo subject ture active jalatti. Gaafa passive jijjiiramu garuu as ta'uudhaan maaltii jijjiirama object ta'a jechuudha. Sababa saniif warreen kana fakkeenyota isaanii ilaalaa. Past perfectiin illee bifuma kanaatiin kan inni jijjiiramu. Fakkeenyota kana viidiyoo kana pause gootanii ilaaluu dandeessu. Warreen kaanis gajjalaa kanatti kan jiru akkasumadha. Present perfect tense irrallee yoo deemtanii waanuma wal fakkaatu bifuma tensiin sun otoo hin jijjiiramiin subjectiin keenya jijjiirama bakka wal jijjiira. San booda immoo verbiin keenya immoo maal ta'u tuu sanarrattidha kan isaan deemanii dhaqanii galan jechuudha. Verbi tuurra dhaqanii galu. Akka kanaatiin eessaa garamitti jijjiiramaa isa jiru ilaaltanii san booda barumsa kana guutummaa guututti kan guyyaarraa kana fakkaataa jechuudha. Namoonni yaada yookiin gaaffii qabdu ta'e kana jalatti barreessaa. Barumsa biraallee bifa kanaatiin yoo barumsi kun isinii galee isinii hubatamaa jira ta'inaan koomentii jalatti barreessaatii barumsa akka kana waan akkasiis nu qopheessaa jira. San booda yeroo ilaalee yeroo fudhadhee nan isiniif qopheessaa jechuudha. Namoonni PDF kana barbaadan immoo linkii isaa viidiyoo kana jala nan isiniif ka'a. San booda PDF kana fudhattanii maal akka inni ta'e ilaaluu dandeessu isiniin jechuun jaalladha. Yeroo gaarii siif haa ta'u viidiyoo kanaaf haaraa taatanii subscribe gochuu hin dagatinaa. Gaafa isin subscribe gochaa deemtanii anis viidiyoo baay'ee isin fayyadu isiniif qabadhee nan dhufaa jechuudha. Yeroo gaarii isiniif haa ta'u nagaatti.